assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh obolayinki ya khislama khadunya rajirtanu dinu obolayinki ya khoromo dakan kristiana fi waqifata hunti khaysanu salamani khay khawni rabuke akuma ya robirat la fajirtan hundat ardi jirtan hundat isinadakam jirrajirtu nagayni badada namasaan mukhaqitan alamanan tiqa guddan akam jirtan nagami siyasan spalti bi ya alarra bororu sanakami gari dami gymnastiki da umati miti warri firotan jun tada khankale jun tada wajin spaltira torban dabre gangalacha batan tiko haraba fadda umanni oromo da gartan rantan ayana adawa da finfinne rat bifa isani tikhabaje bifa farden kenya finfinne khaysati arantan gulufati tur bifa umanni oromo arantan itidi chisabe finfinne rat yechu adwan tenya ethiopian tenya enyu disney ran bititun biyeteng nuvak saba sabla mijalenne ummatas hunda jalenne haqasani enefi dugay san qabane ignefi sena dabde sirresa sena badde devisa tanurra irratte gutacha tanurra badde barbadacha ifdura saksa ifdura tarkanfa mullata qabna imammata qabna khayo da qabna galma qabna boyun khayote nya khaysan jirtu gaditti flanun khayote nya khaysan jirtu if tu fachun khayote nya khaysan jirtu ananalut khayote nya khaysan jirtu hiraru mahasawalun khayote nya khaysan jirtu khayote nya inji fachu da khayote nya khaysa jirtu mohachu da khayote nya khaysa jirtu hanqina qabnu gutacha ya da khayote nya khaysa jirtu wandu rabade de facha de mu khayote nya khaysa jirtu Sena Ethiopia khayset umanni oromo da gadibehe bifagar tan sanitti finfinne handura biyarat gadibehe adwan tenya jeegize kasidijis yotanaf gamadun danden yotanaf ililtun danden yotanaf dijisun danden yotanaf alhamdulillah jette shukri galtun danden yotanaf waqa galete fachun danden hankina qabdaecho hankina qabda wahuma khay hunda tanama gote jaba khay hunda khanama gote hayyu khay hunda wallala gote beka khay hunda khaganda gote ati an guyu gadu wajete kha iflal tiyotate hankina sammu khatiqenyat iflalu qabda yechu umanne romo da rantan akka gartan sanit fo haje fardasatin gulufe khaba khibba diaba finfinnetan kharrasentu hunda bacala gode khaysa olechu oromian bilisomte jirti ogujannu uga kana qabannete ummanni oromo bilisomu sa if brejir ummanni oromo ababiya tawsa imirkane fatejir ummanni oromo abba haqa tawsa mirkane fatejir ummanni oromo damni qabsoda amboda akanafin hubatejir mirkane fatejir daldaltota siyasatu kararra jiramale naggadota faydan irrattetu dandirra jiramale warra faydan dunfarra hanqattetu dandirra jiramale oromon bilisomu biyasi khaysat abato biyatan bulchu sabasab lemmi hamatte ifdura tarkanfacha jiraachu arka jirtaneetu the game is over daba analala rawote jira gamein lalte chingartu man fidu demta tabni dumate bar akata sate ma juntan silana faqai sini safaru du ejira yellam kambola wanni nafaqai safaramtu qabso jaamte amabodan jirtu umanni khayna qamadi safaram mabod oru takka qamadin kaysatin qotamin kaysa qamadi qote safaramale amabod daldaltota siyasati wal safarun qabuman boyche amala gadantum mat amalat qenyat tan khaysa oromon bate jirt yarata wanni arra ethiopia khaysatte gutu biya khaysat dinqisifamu qabaychu akkanan sena deifatta akkanan sena haregal mesita akkanan sena sirrabat de teteate godeifatta boyu dan sena nati deifattun jirt ananalun sena nati deifattun jirt hayyu khayt qaysun sena nati deifattun jirt bekha khayt qaysun sena nati deifattun jirt
guyu wauma balaalay fachuun seenaan ati deeffattu hin jirtu. Bu'aan ati buustu hin jirtu. Boochee ibimmaan sirraa dhumee hifattee booyuu dhaabda malee. Oromoon if dura tarkaanfachuu tokkummaa sii qabattee hin dhiistu. Oromoon abbaa Itoophiyaa taatee Itoophiyaa tana walitti tolhitee sabaa sablammii hunda hammatte hangafa isaanii taate harkarra kaayyatte biyya tana if dura ceesiste mul'ata badhaadhina galma badhaadhina qananii saniin ga'uudhaaf kutattee hojjechuu raawwanniif booda deebisaan jirtu jechuudha. Hoggantoota kutattoota qabna. Hoggantoota murattoota qabna. Hoggantoota dubbisan ganamaa galgala carraaqan qabna. Hoggantoota yaada haaraan morkii haaraan dhufan qabna. Arrabiitti teenya haati Oromoo gadaamee isaan siin qoorre. Haati Oromoo masheen akkan ta'in arkaa jirraa jechuudha. Haati Oromoo hadheeffataa, kutataa, murataa biyya tana qabee deemuu danda'u. Goda hunda keessaa akka qabdu mirkanaa'ee deemaa jiraa jechuudha. Qabsoon gandaa dhumatte. Qabsoon afooshaadhaa dhumatte. Qabsoon mandaraa dhumatte. Qabsoon bilisummaadhaa dhumatte. Bilisummaan mirkanaa'ee jirti. Oromiyaan bilisoomtee jirti. Itoophiyaan bilisoomtee jirti. Sabaa sablammiin Itoophiyaa keessa jiran hundi bilisoomanii jiran. Juuntaa fi fakkaattonni juuntaa hundi awwaalamanii jiran. Lafti nagaa taate uummanni lilmeen darbamtu lafan buune Finfinnee keessa dhiichisaa ka'oolee nagaan dhiichisaa mana isaanii gale laaltee arguu jira. Oromoon ati qabsoof yaamuu barbaaddutuun tami. Oromoon ati daandii naa cufti jettee anaanaltutuun tami. Oromoon ati breaking newsiidhaan mataa horeessuu barbaaddu si quban qabanii maqaa biyya keessa hin jirree fi hin jirtu. Biitii jijjiiramarra jirti. Dargaggeessi barachuu, dargaggeessi imaaxaan jaaramee hojjechuu, dargaggeessi intrapreneurshipii keessa seenu, dargaggeessi naggata keessa seenu, dargaggeessi aangoo mootummaa keessa leenji'ee seenu, dargaggeessi abbaa biyyaa haboru aangoo fudhatee biyya bulchuu if qopheessaa deemu. Kana jirti biitii. Cimaa deemaa jirti. Hiddan buqqaanee gadhaabamee jira. Paartiin badhaadhinaa cehee jira. Ceetee jirti. Badhaadhinni cehee jira. Amma booda bubbeen feetee dhuftee badhaadhina luluu hin dandeessu. Bakakkaan feetee dhuftee badhaadhina luluu hin dandeessu. Wanni feetee dhuftee badhaadhina buqqisuu hin dandeessu. Liqimsi tana fudhuuti. Bilbilii gaafa dhuban dhaqee hunda. Qeetee hunda. Warra ala jiruuf hin baana. Kabiyya jirummaa ni beeka. Kabiyya jirummaa ni arga. Ati ka ala jiru. Kakaayoo ganamaa irratti ganamuma jirtu malee nuti gaafa maalta dabar ganama hin jirru. Maaluma kaayoon ganamaatuun guyyatti hin jijjiiramu. Maaluma kaayoon ganamaatuun tagalgalaatti jijjiiraafirraa waa jijjiiruun gaariidha. Eega kaayoo ganamaa jette qabsoo ganamaa jette achuma irratti duuta malee hin jirtu. Dhumatte gallanaan awwaallee jirra. Duute. Kaayoon hin jirtu. Kaayoon kaayoo badhaadhinaati. Fiinxabaate. Kaayoon teenya masara jirti. Qabsoon teenya masara jirti. Injifannoon teenya masara jirti. Wanni qabsaa'aa turteef Oromoon hundi bara 150 masara jirti. Arra masaraa keessaa Oromiyaa guutuu Itoophiyaa guutuudhaaf akka roobaatti wal gahaa jirti jechuudha. Dadnisi, nageenyisi, misoomnisi. Naggadnisi, daldallisi, barnoonnisi, leenjiinsi hiramaa jirti biyya irratti. Qabbanti biyyaa buute. Warri tana keessa ammallee arrallee aduwaan teenyaa miti jechaa mormuu barbaadan nuti akaakilee keenyaatu irra du'e. Abbootii teenyaatu irra du'e. Yoo abbootiin teenya irra du'uu baattees ilmaan Oromootu irra du'e. Obboleeyyan keenyaatu irra du'e. Seenaan san seenaa teenya ni saamamne nurraa fudhatamte warra beekuutti yaammate maqaa arrammoo teenyaa yennee falmannee bakka deeffanna. Haqni bakka galaa deemaa jechuun ati taa'itu manaa booye. Ati taa'itu manaa anaanali. Ati taa'itu manaa hiraari. Ati taa'itu manaa wayii waadhu. Biitti bakka tana bira hin jirtu.
tana sirritti hubachuun barbaachisaadha. Mootummaan naannoo Oromiyaa, magaalaan Finfinneedha. Akkanumatti illee qaamni ilaallatu hundinuu haa ayyaana kana kana miidhagsanii oolan hundinuu galata guddaa qaban. Ummanni keenya haa kanatti buqqee bahee ayyaanni kun keenyaa beeke nu abbichuu filannaa filmaata biraan qabnu, nu abbichuu filannaa nu filmaata biraan qabnu, abbichuu ilma keenya jechaa oole kun ummata biyya keessa jiru, ummata sagalee kan nuu ta'u, ummata filachuu ta'u. Ati maa achi jirta filuu hin dandeessu, filamuus hin dandeessu, waan akka keessaa hin jirtu. Ati achumaa taa'iti ajandaa hijibaa ka Breaking News oduu miliqxee dhuftu oofi ati. Jabaadhu oduu miliqxee dhuftu san oofi. Nu waan ammaan tana nu ga'ee jeeti oofi san. Hin jiru. Paartiin badhaadhinaa imaammataan tarkaanfatti. Mul'ataan hojjetti. Guyyaa sadii dura maanifeestoo filmaata isaanii guutuu guutuutti gadhiisanii jiran. Akka jirutti jechuudha. Filmaataaf qophii ta'u. Paartiin badhaadhinaa gaaroomina isaanii keessa warra wayyaaneen yoo jiraatte malee filmaata keessa seennu jedhee dideefu. Dhaabota islaamaqaa Oromoo himatan. Fakkeenyaaf kaafaa Dr. Maraaraa Guddinaa kabajamoo Profeesar Maraaraa Guddinaa habara wayyaaneen jirtu hunda dorgomaa ture. Takkaan dhaabnee bara. Urmii isaa guutuu filmaata irraa taa'ee takkaan beekne. Arra maqaa ilmi Oromoo masaraa bulchuuf. Arra filmaata keessaa hin hafaa jedhee hogguunii fi if beeksisu waa lama as keessaa hubachuu danda'u qabdaa jechuudha. Takka. Moo kan dandeenyeef beeka duruunuu beeka biitti badhaadhina malee dhagaa mukaa fi citaan hundi badhaadhina jechuun jira dhiisita nama badhaadhina malee uumaa akka hin jirre maqaa beekuuf. Lamata hidhamtoonni inni naa hiikkaman malee aan filmaata seenu jedhu kun kalees wajji dorgomaa turanii gaafa wayyaane. Bara wayyaanee jirtu san wajji dorgomaa turanii. Jaallan gaafas qabsoo keessa wajji turanii. Imaammata tokko qabaachaa turanii. Daandii takkarra waliin deemaa dhufanii. Haayota akkarra waliin deemaa dhufani akkas akka hin ta'in beekamaadha jechuudha. Akkas hin ta'in beekamaadha. Maaliif filmaata bushaayisuu barbaaduuf hin bushaa'u filmaanni. Abaa'oon bara 27 guutuu takkaa waa gootee hin beekne shaneen eega biyya galee'u tarsadii ol firee maashoo gidee tarsadii ol. Mootummaa cehumsaa dhaabee ture. Tarsadii ol mootummaa cehumsaa dhaabee ture biyyuma tana keessatti. Yaa'u alawaaduma keessatti tarsadii ol mootummaa cehumsaa dhaabee ture jechuudha. Mootummaa cehumsaa san duruu irraanfateeti an filmaata keessatti hin hirmaadhu ta'etti dhufe jechuudha. Maal qabdaa maaliin hirmaattaadha? Ummanni kabitatu bar dhaabaa miti. Ummanni kabitatu bar namaa miti. Ummanni kabitatu yaada. Ummanni kabitatu imaammata. Ummanni kabitatu mul'ata. Ummanni kabitatu yaada moohataa bu'aa isaanii qabu malee yaada jeequmsaatii miti. Ummanni kabilatu maaltu jireenya keenyaaf jiruu teenya nuu jijjiiruu danda'aadha filataa bar ummanni. Quuqamaa kan nuu ta'u kamiidha? Bakka amma jirrurraa kan jijjiiruu danda'u kamiidha? Kan kadhaa keessaa nu baasuu danda'u kamiidha? Ummanni kan filatu kana? Ummanni namaan filatu? Namaa miti. Paartiin badhaadhinaa sirna ta'ee jira. Gadi tuufamee jechuudha. Saniifuu abbaan fadhee jiraate abbaan fadhee dhiise paartiin badhaadhinaa tarkaanfataadha. Kadhalootaati wanni jaamuuf badhaloonni itti dabree akka fuudhee deemuu danda'uufi. Paartiileen Oromoodhaa kan silaa ammani dorgomaa jennee kadhachuu jirru kun seenumaafuu silaa dorgomanii. Seenumaafuu maaliif kaan takkaatu dorgomee hin beeku? Kaan ammoo takkaa dhiisee hin beeku? Jarri lachuu ammoo amman dorgomnu jaa? Sababni maali? Moo'an if beekanii jechuudha. Miseensa hin qaban, deeggaraa hin qaban, waan buubuutuu firii lamaa sadii daddeemtu malee. Sanuuta gandaan jaaramte, taqa'een jaaramte, taafooshaati malee hin jirtu. Oromoon akka Oromoo wal jaartee jirti. Oromoon akka uummataa wal jaartee jirti.
Oromoon akka sabaa wal jaartee jirti tanaan injifachaa deemti Oromoon. Tanaaf moo'uu kan dandeenye maqaa ifarkaniif. Badhaadhinni ganda hunda, qe'ee hunda, araddaa hunda, mana hunda, bosonaa fi gaarran hunda keessa wal ga'ee maqaa jiru filmaata kanarra seenuun isaaniif qaanyiidha du'a siyaasaati jechuudha. Tanaaf seenuun barbaanne. Tanaaf alumaa boo'ichuma guyyee hunda oofuu barbaadani jechuudha. Kana keessa karree fuujee tokkoffaa moo'uu hin danda'an lama nagadaa keessa jira. Yoo qabsoon tun dhumatte jaan nagadaatu dhaabbata. Buusiin dhaabbata. Gargaarsaan dhaabbata. Waan fufudhatan tanaaf dhaabbataa jechuudha. Ammaa hojjettee jirti waan jiru. Tanaaf rakkachaa jiranii jechuudha. Tanaaf cinqachaa jiran. Qabsoon Oromoodhaan mooma bakka silaa. Yaanni kana qabsoo Oromoo if booda deebisu bira kuttee jirti jechuudha. Moottee jirti. Gabrummaarraa warri bu'aa buufate warra kana. Warra amma filmaatan seenu jiru akka abaa'o shanee kun warra gabrummaarraa bu'aa buufate. Gareen amma aluulaa salamoonfaadhaa wajjin juuntaadhaa wajjin biyya alaatti hiriira baatu. Qaanyi, saplina, xiqqeenya. Warruma kalee nurraa haa bu'an ja'anii irratti hiriira bahaa turan. Warra kalee gizee hiriira irra baatu isaan si dura dhaabbatanii si mormaa turan yoo jiru arrammoo isaan kun miidhama jettee ati hiriira isaanii yoo jiru gizee baatu. Uummanni Oromoodhaa isin tufee jiraa jechuudha. Dhugumaan warra gabrummaarraa bu'aa buufatu ta'uu keessan isin baree jiraa jechuudha uummanni Oromoodhaa. Nuti gabrummaarraa bu'aa buufanneen qabnu. Ummata boochisnee booyuurraa bu'aa buufanneen qabnu. Ummata anaanallee anaanalchiisuurraa faayidaa argannu qabnu. Tanaaf gabrummaa hin filanne. Bilisummaa osoo garruu wanni gabrummaa dinnuuf bilisummaan ni jirti. Gabrummaa jiraa osoo bilisummaan tun jirtu jettee warri gabrummaa irratti achi jirtu kun warra gabrummaarraa bu'aa buufachaa ture. Warra gabroomoorraa. Gabroomuun Oromoodhaa isaaniif naggada ta'aa turte. Isaaniif doolaara ta'aa turte. Isaaniif jireenya ta'aa turte. Arra yoo wanni kun dhaabbate jalaa dhumataa jechuudha. Saniifuu ka gabroome jechuu taa'u hundaa wajjin ganaallee. Ka ganaallee fuuldurallee gabroome jechuu taa'u yoo jiraate. Sanii wajjinillee hiriira bahuurraan deebi'an warri ala jiran kun. Hunda sii wal beena. Irra guddaan sii. Kaan hiree gabrummaa tanaatu biyya alaa isa baase. Kaan hiree gabrummaa tanaanii aalii fi maatii isaatii fi hunda fudhatee ala ba'e. So gabrummaa tanarraa bu'aa xixiqqoo harkatee jiraa jechuudha. Jiruu qananii biyya alaa tana xiqqoo dhandhamee jira. Weelfara kanaas maal haa ta'u maalis maal waan biyya alaa tana dhandhamanii jiran. Faayidaa dhabartuunis gabrummaa jira jettee hiree alaa harkachuunis faayidaa. Ijoolleen irra guddaan biyya ollaa jirtu tun ta gabrummaa jira jettee shubbistu tun yoo bilisummaan dhuftee Itoophiyaa keessa akka jaamu taate isaanis hireetuu harkaa badalan. Biitii teessa nagaa qabdi deemaa galaa jaamu. Lakki biitii teenya nagaa qabdu ka biyya bulchu jiru, biyya cinqu jira, nama nurraa fixu jira, maatii keenya nurraa fixu jira jechuudhaaf ijoolleen tun kararra gayyaatee booyuu qabdi. Keezii uummatan. Keezii tolfachuudhaaf. Sabarratti keezii tolfatta. Uummata keetirra keezii tolfatta. Mootummaa keetirra keezii tolfatta. Mootummaa keetirratti ispoonsara tolfatta. Maan hafne ispoonsarri sana? Maa biyya alaa bahuun hin hafne? Kunoo nuti bar biyya alaa ta'ummanni qananiidhaaf akkasitti itti bo'u sandi uummata keenyaa irra nuu caalaa. Biyya keenyaa irra nuu caalaa. Saba keenyaatu irra nuu caalaa. Jiruu biyya namaa qananii biyya namaa sanirra biyya keenya seennee uummata keenya gadadoo keessaa baasuutu irra nuu caalaa. Wanni nama fi caalu namaan jirtuu jechuun biyya san dhiisnee as keessaa qabsoo godhu jirraan. Aantummaa jechuun tamire. Sabboonummaa jechuun tami. Uummata fi jaalachuu jechuun tami. Saniifuu hiree jecha saba keessanii fi mootummaa keessan seenaa bara 150 keessatti aangoo Oromoo harka dhuftee biyya bulchuuf jirtu tan ta'u Oromoon addunyaa irratti itti beekamte haxiqqeessuuf tattaafachuu jiru irra guddaan juuntaa jiratti faayidaa juuntaa irraa argatee deemu jiru
gare alatana tana isa isinin jannaitu warso bolaysa isinin rantoltu isa dirata tan kota gala biya khaysa kota kota ti biya khaysa qabsa kota ummata khaysa khaysa tajajila dachi rabbitun balloda namu furizqin sa ta khobati wa rabbin si qodi an sirra fudachun dande wa ana rabbin na qodi atina rafudachun dande kota garabiyati to komada jalala fi khabajadan boy che khaysaba anana le khaysaba hirar khaysaba mati te isa ummata khaysan saba khaysan mohachisa injivatto akata antasisa qabson injivanno uftetun akka barabarat tarkanfat akka ilmo ilmo khayne tarkanfat tasisa tawromo raygatam tutanu maytu ganama galgala hiraru mafarrisaul ganama fi galgala man aman kufati qofa abju arkabulun kufati fidun dande inuma farristoni kufati da yero hunda melala warri kufati farris hundi man aman injifachabulun zahiri namon jitu injibtu Ethiopian biyetenya hadatenya abne sabasab lemmi hunda wajin mirga sabasab lemmi hunda walayne haqa fi ugan biyetenya bultun dirqaman urajiru yetu dirqamay sin irajiru dirqamon darajiru mal jette mal dubatte hoguni fi oromon akanatti qabso ugada biyekay sa godu jurtu ati mal jette mal dubatte me kam gota or kundandeis umane oromo tijira qabso sa ati mo khana hankisun dandeis malif umane oromo kwar buar kejira umane oromo da qabso tan khaysat bua umane oromo arke khana ati lalte arku yon dandeng ijam matarra sijira male ijis injirtu yetu ijatu matarra sijira male ijis injirtu sanifu oromian dandi sirri rajirti filanno nasdem tutun filanno sena qabeisa filanno sena qabeisa sena ethiopia khaysat khan chapter ri haray nitti barrauta khan galmen haray nitti barrauta jalattu jibitu filannon tunni gaggeefamti abba mohate abba ninjifate biye qabate de mumichu minister akhen harabbi eibise kha obsaqab kha dandeeti qab kha garaballina qab kha tiqin qab kha bilchina qab obulaysa khen ilmi abba gada abban fade yo iso mo e jifanno dan hammate na makanne masara san kay sa gabbonni tadad badi babbeino badadini abban fade yo intifate hammane kanine fi bra gabban tayenya qofa tayettu njirtu ana male tayettu san njirtu nu male tayettu san njirtu lachutu njirtu nu bira ana male ni san njirtu nu male ni san njirtu hunda khaynya dandeeti qabana ko tamurka dirre siyasa ayatu tala filmata kana khaysati oromon sena isi khaysati isi biyabulchitu isi abumman biyagageesitu filmata dufe filmata dalonni irrawabaratu filman abbotin tenye taqabso tanaf wore gamte irragamadu teis halubunjiran irragamadu teis sena qabey sakanammo oromon hundi qaysa ala sabasab lemmi dawo juli galte sabasab lemmi o jul qabatte imamata dandi sirirat ummata fida meifatte sabasab lemmi dam meifatte nagan injifanno dan demokrasi dan filman huna karawot tasisun dirqama namuti yechu dirqama dalotati
kafilachuun dandeenya alaa taa'ee filmaanni dimokiraasawaa miti jechuun saanaaf boru. Maaliif warri alaa haasa'u kun kabaacaa dabaleedhaa jeneraal baacaa dabaleedhaa ajjeese. Baacaan dabalee lubbuun jira. Warri alaa haasa'u kun kan muummicha ministeraa keenya ajjeese. Muummichi ministeraa keenya lubbuun jira. Tabiraatti dhiisaa oofi jiba isaanii tabiraatti dhiisaa. Waan biraa haasa'uun hin jirtu warra. Hanga lubbuun nama lubbuun jiru ajjeesanii gahu jechuudha. Warra kana. Warri kun boruus fara duraan deebi'an. Ammoo warri biyya alaa jirtan kan qalbiin tasgabbii isin qabdu. Warri waa hubattan. Warri waa beeytan. Warri jaalala uummata fi qabdan. Warri kashlabboota siyaasaa, naggaatota siyaasaa uummata keenyatti taphachuu barbaadu. Cinaa dhaabbachuu diddan. Warri badhaadhinni kun daandii sirrii irra jira jettaniif badhaadhina kitaaba isaa dubbistanii ida'amuun maal akka taate dubbistanii sabaa sablammii wajjin biyya tana qabnee abbaatti taanee oofu qabna jettanii badhaadhina cinaa dhaabbachuu jirtan. Hagirri isaan isinitti iyyuu. Isinin wacu. Diddanii daandii sirrii qabattanii deemaa jirtan uummata keessan biraa galatan dhumne qabdanii jechuudha. Seenaan dhugaa warra hojjechaa jiru jechuudha. Paartiin teenya aampoolii iftu filannoo tanaaf fidatee dhufee jiraa jechuudha. Aampoolii iftu. Aampooliin iftu farra dukkanaati. Warri sammuun dukkanaa kan ifan agarre, warra yaadni dukkanaa kan ifan agarre, gareen dukkana malee ifa arguu hin barbaanne yeroo naati wareegamtu ifni si dhufee karaarraa hiikuu qabdaa jechuudha. Hin jiru asii achi. Dukkantii uummata keenyarraa ka'uu qabdiidha. Ifa jechuun maal jechuudha? Fassarrii kumaatamatti kan nu dandeessaa jechuudha. Cunqursi ifaan ka'uu danda'a. Wallaalli ifaan ka'uu danda'a. Naggata keessaa bahuun ifaan ka'uu danda'a. Roorroon ifaan ka'uu danda'a. Hagooggiin uummata keenyarra jirtu ifaan ka'uu dandeessa. Roorrifamni garaagaraa kan ture san hundinuu ifaan ka'uu danda'a. Yaada keetiin haatee mormuu dadhabuun ifaan ka'uu dandeessa. Ifti fala waa hundaati ibsituudha. Mul'istuu waa hundaati. Saaxiltuu waa hundaati. Agarsiistuu waa hundaati. Dukkana keessa ijaan dhiibnu jechuun ammoo booda. Yeroon Oromoon dukkana keessa ija dhiibdu dhumate. Dukkana hunda ibsaa bira dabarraa jechuun ammoo booda. Dukkana hunda ibsaa bira dabarraa jechuudha. Kanaaf filannoon tun seena qabeessa taatee akkanii fi injifannoon milkiidhaan dhufu teessu shakkiin qabnu Adwaan bifa gartan kanaan har'a boo'ichi akka malee jabaatee jira warra wantaatti. Yaa Oromoon akkamitti akkanatti Adwaa kabajji? Oromoon akkamitti akkanatti Finfinnee baatee kabajji? Oromoon akkamitti akkanatti Abiyyi jettee kabajji? Oromoon maalumataati? Oromoon jee warri boo'u hangan qabu. Imaanaa sabrii rabbiin isin yaakannuu isin hin jenne jira. Irra deddeebine. The game is over. Yoo isinii galte siyaasaan dhumattee amma ka deemu jiru sirna biyya bulchuuti. Cahumsi raawwatee ceenee jirraa. Amma booda ni ceenaan hin jirtu ceene. Siyaasaan amma booda wantaa san hin jirtu sirnaa jiraa amma booda. Sirna badhaadhinaa ka biyya bulchu. Siyaasaa jechuun isidha. Sirni ijaaramee jira. Utubamee jira. Sirni buqqaaneetu utubame jechuudha. Asii booda akkuma baranitti araaraa namattaati wanti takka. Warri qabsoo jechuu bare amma booda bilisoomne jechuu hin danda'u. Afaan isaanii arrabni isaanii jechuu hin danda'u. Warri gabroomne jechuu bare bilisoomne jechuu hin danda'u. Irra guddaan isaanii ammaas. Dhugumaan dhaaba dabarsuu warra hin feene biyya akkamitti itti fannita? Uummata dhaaba dabarsuu hin feene dargaggeessatti. Uummata dargaggeessa hammachuu hin feene. Uummata dargaggeessa hammachuu hin feene. Uummata dargaggeessa if jalatti illee hin jiisne. Uummata dargaggeessaaf dhaaba qabsoo tokko dabarsee hannu hin feene ifumaaf liqaman bartee ifumaaf ammaas hanga dulloomee
qabri seenu liqambaru mate ti of gafanni du'e dhaabni isa wajji du'aa jechuun akkamitti dhaaba jettaan kana shaqaxa malee kun dhaabni bara namarra rarra'uun qabu dhaabni garee irra rarra'uun qabu dhaabni ganda irra rarra'uun qabu dhaabni kasabaati ka ummataati soo abbaan silaa barbaadu hundi dandeettii qabaannaan yaada mo'ataa qabaannaan yaada caalmayaa qabaannaan ka ummataaf itti hojjetu qabaannaan utaalee itti dabree fuudhee deemuu ni danda'u qabaa jechuudha. Kun sirriitti seenaa Itoophiyaa keessatti dargaggoonni guddaan aangootti argate aangoo irratti ol bahe mootummaa keessatti hoggansatti fudhate yoo jiraate seenaa bara badhaadhinaa kanaa jechuudha. Akka amma argaa jirtan kanatti aanaa hunda keessatti godina hunda keessatti bakka Itoophiyaa guutuu keessatti itti fufuu taa'a jechuudha. Afuuntaa'u kanaaf badhaadhinni kan dhalootaati jaama. Badhaadhinni kan ummataati wanni jaamuuf kana. Fadhii ummataa dursa. Fadhii sabaa dursa. Fadhii nama dhuunfaatii miti. Fadhii gareetii miti. Fayyadamu wanni barbaadiyyaa hundatti hoggansoonni godinaa hundi aanootaa hundi lafa qamadiin ittiin facaafamne hunda keessatti qamadii facaasanii qamadii kadhachuu miti facaastanii warra kadhatuufis kan nuuni dandeessanii ummata keenyatti garsiisan. Gabrummaadhaan kadhataa ta'anii akkatti uummata keenya gabrummaa jala tursiisaa turuudhaan uummata agarsiisuudhaan lafti qamadii dhabuu hin dandeenye jirtu warraan tanii Oromiyaa keessatti. Lafti qamadiin itti bilchaachuutti hin jirre hin jiru. Ajaa'iba goota yoo baadiyyaa tana keessa deemtee ilaalte ijatiyya tanaanii laaleefiin sitti mul'atan akkatti uummanni dhiichisu jiru. Waan saffaranii itti kannan tatakkaa ooruu isaanii keessatti hin facaasin imaammatarraa jiru. Hoggantoota kaayoo qabanirraa dhufte jechuudha. Hoggantoota saba isaanii quubsanii bulchuu barbaadu. Hoggantoota saba isaanii beela keessaa baasuu barbaadu. Hoggantoota saba isaanii kadhattummaa keessaa bilisoomsuu barbaadu. Hoggantoota saba isaanii hiraar keessaa bilisoomsuu barbaadu. Hoggantoota saba isaanii hanqina keessaa bilisoomsuu barbaadu. Hoggantoota saba isaanii badhaadhina akka dandhaman taasisuu barbaadu. Wanti hojjetamuu jirtu hojiin tun. Akkamiin namni an badhaadhina barbaadu jaa qananii akkamitti banamni an cunqursumaan fadhaa jee akkamitti danamni lakkii an qananiin barbaadu hiraarumaan fadhaa akkami ja'aawu namni osoo bara filadhu sinjaani jachumaawu badhaadhinaa fi waan kana filadhu yoo sinjaan badhaadhinuma filatta malee akkamitti akkana qananiin barbaadu an gisee hunda hiraarumaan barbaadaa gisee hunda booyumaan barbaadaa akkami ja'a namni hin jirtu jechuudha. Warri boo'ee isin boochisu kun warra faayidaan isaanii irraa tuqamte. Warra waan mana ame zaayiriin argachuu hanqate. Warra waan kadhate dhabe. Warra waan bololeef dhabe. Oromiyaa keessa kadhaan hin jirtumma. Hojjattee argachuu qabda. Qixa hojjattee namu wal qixa. Dandeettii qabda. Beekumsa qabda. Yaada mo'ataa qabda. As fiti magaalaan ta'e hoowwitu dirreen balloo seentii dorgomuu dandeessaa jechuun waan hunda keessatti tana ta'u Oromoon fudhachuu qabdu yaada duraanii san keessaa bahuun barbaachisaadha. Yoo isii tana fudhachuu hin dandeenye sammuun nama hanqinaatu jira. Yookaan namichi gabrummaa onni jiruuf bu'aa achirraa buufatu qaba. Yoo gabrummaa irraa bu'aa hin qabne maali gabrummaan ati qarxaasa si godhanii sirra fattaalanii sirratti hidhanii hin ta'u jechuudha. Hin ta'u. Kun sirriitti beekamu qaba. Paartiin badhaadhinaa bakka hunda jirtu ijjiisii gurrisii afaansii tarkaanfiisii hundi tokko imaammannisii tokko fadhiinsii fadhii uummataa guutuudha. Fadhiinsii gaddatoo uummataa keessaa baasuudha. Malee akkanumatti ibsa ejjennoo amata 27 wayyaan irra ba'aa ture ammaas ibsa ejjennoo gooteetuma deemta malee wanni fiduu dandeessu takka hin jirtu. Takka uummanni baree jira shaneen waan taate baree jira ifka isaa guwwisee jira dhabamsiisee jira. Baran warri dhaabaan deemu shaqaxaan akka deeman uummanni bare uummanni tokkummaa carraaqqachuu hojjetachuu
ijumaa fayyisaboo jireenya isaanii jijjiiru ilmaan isaanii barsiisachuu ilmaaniin caayaa taa'u wanni isaan barbaadan badhaadhina dandamu badhaadhina maatiidha badhaadhina hunda galeessa badhaadhina sabdaneessa badhaadhina hunda walgahu halee cunqurfamnee qabsoine saba tokkollee cunqursuudhaaf kaayoo hin qabnu qabaachuufis hin teenyu jechuudha akkasii badhaadhina keessa jiraannaan yagizee guddaa hin hojii hin naqqalan halee akka sabaatti gabroomneeti qabsoine saba tokkollee gabroomsuuf badhaadhinni kaayoo hin qabu saba tokkollee maqaa xureessuuf badhaadhinni kaayoo hin qabu akkasii badhaadhina keessa ka jiru jiraannaan ka saba xiqqeessu ka saba biraa irratti waa oofu yagizee guddaa hin hojii ni guurramaa jechuudha inaaf maaliif kaayoo badhaadhinaati miti badhaadhinni saba hunda hammata kaleerraa naasa'u arrarraa haasa'u kaleen seenaadha irraa barata arra waan sirraa qabu ni sirreessa taboruutti tarkaanfachuu qabu qabatee tarkaanfataa jechuudha ta kaleerra taa'ee boo'uun qabu arraas seenuma kaleerra taa'ee guyyaa arraa ta kalee osoo deessu gubuun qabu arraas seenaa dalaguu qaba kaleen seenaa taatee dabartee jirti. Wanni alala irraa guuraa ooltuuf hin jirtu irraa baradhu bira tarkaanfadhu waan kalee seenaadha jettee irraa boochu san namarra godhuudhaaf hin tarkaanfatin adeemsa sirriidhaati miti qulqullaa'u sanirraa hara deebi'i saba hunda ija walqixaatiin laala kabajaa isaanii malu kanniif ulfina isaanii malu kanniif jaalala isaanii malu kanniif hammad hoggani deemin. Tana ta uummatarraa barbaachisu tana ta hoggantarraa barbaachisu tana ta godhamuttis jirtu hundaa ol paartiin keenya cehee jira paartiin keenya tarkaanfatee jira warri malee paartiin badhaadhinaa hin ceene si fakkaate fiituun ceeni malee paartiin cehee jira gurras si calaqu warri malee. Paartiin badhaadhinaa hin ceene si fakkaachuu jirtu siituu bakkuma san taa'u jira malee siituun cehini malee badhaadhinni cehee jira kana sirriitti wadhu sirna tahee jira mootummaa tahee jira filmaataan ammaas injifatutti fufa injifatamummaas abbaa mo'ateef kanneeti karaa dalaguu danda'uun uummata isaatiif carraaqaa jechuudha ammoo uummanni keessaa. Oromiyaa guutuu Itoophiyaa guututti badhaadhinaan alatti waatuu nafiini inni hin jirre bara waan hin jirree fi badhaadhina akkamiin wal cinaa qabda hin jiru badhaadhinaa jira malee waan jiru waan hin jirre akkamiin wal cinaa qabda hin jirre yaadni hin jiru kitaabuma bara 1969 kaayoo ganamaa san qabatanii ganda keessaa yaa'uu yoo taate malee bara ammallee gabroomee jira ta'e. Bara ammallee cunqursaan dura isaanumaa odeessu yoo taate malee hin jiru. Hundee san bira miti. Tarkaanfanne bira. Bakki nuti jirru bakka biraati. Uummata keenya qabannee, biyya teenya qabannee, sabaa sablammii qabannee, hiyyummaa uummata keenya gadadoo garsiisaa turte hundaa'u, uummata keenya gadadoo keessaa baasuun barbaachisaadha. Warri paartii silaa Oromoodhaa maqaa Oromoodhaa qabdan seenaa hamaa seenaa teessan keessatti hin dalagina. Warri gaafa wayyaanee dorgomaa turtan warri takkaa dorgomtaniitis hin beekne har'a ilma oromootu biyya bulchaa jira hin dorgomnu jechuun uummata biratti hangam takka hinaaffaa fi hangam takka dadhabinni akka isin bira jiruu fi laafinni isin bira jiru uummataaf waan garsiistu maqaa ta'eef yoo moohamuun teessan hin hafne illee numa dorgoma kursii takkaa isaa taatu lamaa isaa taatu hin dhabdanii bakkatti ta'eef dorgomaati keessa seena. Sanii advaayisii singoo maaliif qabsoo dhumatee jira uummanni oromoo uummanni gurra siin qicatu uumma booda dubbii bilisummaa jettu gabrummaa jettu uummanni deemchaa siin jira uummanni gurra si qicachuu hin taa'u dan the game is over dhumate cubbuun ololaa yeroon sii dhumatte maqaa wal balleessuun yeroon sii dhumatte. Dr. Abiyyi akkana jedhanii maqaa irra hin qabne irra kaa'uun uummanni bare gaafa isa jeestanii kijiba ta'uu barame booda dubbiin isin san dura haasoytan hundi kijiba akka taate uummanni hubatee jira amma booda waan feetan haasoytan barreessaatu moo oolta malee hanga gareen jaarame laayikisi godha malee si fakkaatti malee hawaa dalagu jirtu
hanga firiit afi ta kawabusu ta kanjire biye khaysati ibarra ibatti beeku qabda nuti mooni beena kakkasinte ummanni nisni be khaytu ummata jira nama jeesumu isni nyane ummata nama lubun jiru ajjeesumu ummata safun qabne mo ummata faradu maaf umame ummata boleysatti naafu ummata gare boleysatti ijadibdumu gare boleysatti ololtumu abo gare boleysa finafan qabne anqu jechu jiru man ishi wishe jechu jiru himbarbanu be maganje jechu jiru man this is the truth dugan ummata khaysa jirtu tan nutu ummata birajira ummata wajjir sanifu warriwan kanagotan isini fakkati male ummataf qibabarratti biddeen tokkon buustu dubbinteysa enyutu qibabni sani ka ibidde qabatu ficaan sani ka bilchaatte midaan sani irratti qibabni sani biddeena buufatu taasisu jira enyu gadadu rajjiru jira enyutu imaammata jireenya sani ka rafo yow taasisu fojjechu jira manini beekaayechu wanti dibamaniiti ololli yeroon saadu made qabsoona kasak leensa gubbaatun dumatte injirtu la farrinjirtu sirif fakkatti male waan kara tokkon qabsoite fitte itti deebite aratin qabsaawan jechuun min inglas sirif fakkatti dumate manne ama waan facebook afa manni bashannana godate jira ato waan fe detti azo ay tare easy no ragana akkasin janamni manne isu da chu waan dumate waan gale namni waan gale be ku annamni siyasa kun gize ta kata kana ajaibsu warri ni barne je won yoga duguman dubbin jaramuda anka gare jaramuda san namadu gugur system ale namni kami gemi dumatte be ni wan dumate tamni dumate kami single the game is over dumate badadin ni biye fudate badadin ummata fudate ummanni badadin na fudate tamni dumate lalteengartu maay bidararta bar lalteengartu yo hararumasit taate ganama galgale sinit taate facebook irratti television irratti saasau taate male wanni ati boost takkanjur umanni yamte sijalaadi deeti hirira yamte sijalaadi de laganna yamte sijalaadi de ayyana unda gabbe khiyeje abbatti te ayyana gagge fachu jiraaru manni kan maami manni woromo bar manni khayna kan maami fi umanni kan wodo ko tarabi yi bakkasiti rira be sanimi mata milliyena be gata kha arrafi finne khaysa ole khun fardi dilli ole khun yaw guys in kjiban distani dirgo dani fardi ni du fe yechu ran debitani imbeitani wan qabtani farda mi dilla farda khadu fe khadu unda dirgo dani chifitani agal je churan debitani namadila chibbe sen dirgo dan basani ummanni fadiidaan godu jira waan kana hunda sitti mujjira ummanni sin dhageenyu nuti badhaadhina fudhanne dooktar abiy abbaa keenya ilma keenya obboleysa keenya bulchiinsiisaa nuu ta'e quuqaa bara 27 hijaa bara 27 nurraa buqqaasee imimmaan bara 27 nurraa qoorsee warra akka shilmiitti bara 27 nu xuuxaabee nurraa gatee ilma keenya ka gaafa xiiqii obboleysa keenya ka gaafa xiiqii goota keenya ka gaafa xiiqii yeroo eeggatee dhiiga keenya nu deebisee ati ka ummataa wajji alabbaatoo diina keenyaa wajji firoomtee siin jechuu jira ummanni biyya keessa warra na dhiigan mataa dhabamsiisee wajji firoomtee siin jechuu jira ummanni biyya keessa ummata jaarraa abbaa gadaa bakkatti awwaalamuu qaburraa dhoorka irraa wajjiin warra qabsaawata oromoo dhabamsiisee wajjiin hiriira bahuu jirta adawwii teenya tabara 27 wajjiin hiriira bahuu jirta namni yoo qabsoo godhillee xiqqollee kophaallee bahu yoo wayiitu jirallee jettee yaadde xiqqollee alaabaa sadii fi san wal cinaaf iddee akkamitti qaanyi ummanni na arkaan jettanii asitti maaliif
cubum makaya tanif rabbi ni senjala saat ila. Senif galu di dewar. Makaya cubu ya tanif. Makaya karamale ya tanif. Makaya wan namning kamne ya tanif. Gize isina kasi jara wal kabdani. Garagum na senif akam waram otuma kana garagu senif akati bizin ahi. Gati ummata birat if or kudasan. Ummani sallale. Warna dina kali itu wajib roh, mohon urani sahaja jera. Uman ni warni jauh kan api ya kesat. So tikut dalam fajung gari dah itu. Biaya tak kaji jira tanille, yo biaya sanille tille. Amal jira cun intan eh, rakisa, rakisa, dua rakisa. Bu am biaya karom teh kesat jira cuma. Na tanah rabarat cun dan dahuda kapdani, gutma gututi. Umman ni kayaknya rantana, bila gertan sanin, bila nama tahu gamat cisu sanin, bila nama dengan kisi sanin, adua sah kawajet ajarah, partin tengah partin badarina, manifesto sah gutu oromia rat filmata fampoli, deh fatte ajariti, kunis besi fah ajarah, partin kayaknya durgum tuh tahun dah berkahundat, ha umat tahu jin, jalan tahu, umat tahu berapa fukat makap, umman ni filat ajarite. Abdut, bakhunda kari mumtoh tar ye fatte, jerti, filmat afnamu skop esa jira, duli na filat arat tifufa, bakota to koto komas, umman dekayanya, gutu gutut, gafaraya itisa, china abdut umman dekayanya nagarre, kami sangga kan itan jatani boya turutan, diga kan, lubu kan, arsa kafalan, malif, uam berat idam itu ruba jari sanggup di bekan jatuh. Wan jari barat itu mitor bukumat kainnya gol ibahkan dia. Akati goto to kainnya kambi gelcani rasanaturan, dalam sisa turan, ajesa turan. Thora kaisa wanit ramfatamu itu senan sanu. Sani fumanik absawe, abah kacina rabate mencivan no junta dakan dakka gol e junta awalam teh. Amalle. Inuman nama dilan ada dawat cuci jiran kan kaisa, orang nama tu kulen. Kamu boleh junta ni gusti, shanen ni gusti, biaya kabati, yada jo if kaisa kau duitat. Aku boleh isu orang mau tu kotin setima. Rabbi iman asal risiakan. Hindai bi anjari. Ab juta tate aftimale. Hirat isan dewi ubi jatana rati. Zero. Abadan. Abad munasa. Hangga arah saja catur reunti tiup fatur tanjatu. Kata ijen nen tahu dide, kata himne ijen, kata ijen, halol nen, hamal jen nen, khatan undi. Amal le, warik abenya kabidan bijala jertan. Dengan de manifesto roti botai ye fai, taie dan daafan jali kiye sini timani turunjani jatu boleh yangi. Warik abenya kabidan kabijala jertan, kau ta bijata isani timvestu goda. Yaron invest gothani biaya tesisan kaisa tu mata kaisan if cerau jium tani negara kaisanin bu arkat tu dan tesisan am. Kota biiti nama biya nama ti. Wan biya fiti fi ummat fi nama gahun jiru adunya tanar. The value of value ummat kaiti. Jalan ummat kaiti wan ni gahun jiru. Tada biya ambat esai duidur. Bishan boru ummat khaytiyo jintayisir uidu khaboru mo bishan boru san bishan talila jijjirtu turra jala. Khana beekhu feysi sayyju. Maal abdi urumun. Gafa durbar wanni rabbi niis qadar rabbi bar duriz ni taati. Gafa urumun gabronte turte zan. Lugadu bachuf. Masjid ayis, yata kristian ayis, warri waak ayfatus, bakkayu. Gizye rabbi qadata rabbi ni daga. Maalif lugan gabronte ka urumun. Ugan boleh jadi orang mon, ugan cukup ramai jadi, gavas, ugan ini tan dia jadi, ugan aje famu jadi, absorb jadi gavas, uguma. Sanif rabbi ini mana orang mon ada ke, futuk gede beli semua fiti. Amma masih beli somne angga nang kursi kawat dua teh ati dua ife teh gosi sah altu, rabbi nusi tajab, hinciru, indahlah gua ni kena, gua ni dua ife teh gosi si, uam ife teh god, mana ubudang godu jadi tak? Ay Rabbi usi tak jawab, mana pun, kalau gabrome nak ada, kan asalnya rada ke, binasa kubah dah orang kasih,
ilmasani rakhaefi ilmasani qabatani gorfacha jalacha cinada abacha ummata bira matani demo oso qabani ammas gabromne hangadu ti kursi rakor lakka danta kursi ti dema male danta zabati bimiti rabbinu sitajabu rabbinu duai feti goda oltu qebalum tatatu in qebalum tatatu malif cubbu ke sejira shira ke sejira anga fete kharara gayya fetu qabbanandem fetu gafa owa gaddem fetu gafa fete gaddema ya oli wonne ati fiddu takanjirtu malif rabbini arkaye cugarka cugarka akka qarrate emmas muwichi ministera ka qafirraye abbay fideme mano ila sinnaqate goli figgel chemale inni kunna jibbajet chindemunni inu matuk malif namichi fitate ifuma jerjere half gode ifuma chalautiya ho gu chalautte ga khaisa basur inta tutti kollofu male ifif senaka intu kunni ya abi ahmad rabbi tu oromo kan rabbi hayyuna garabal lina niqab obsan niqab warra kitaba tokko barreese beenet kitaba ni barreese dila kanat yaada kanachu warba warra masmara lama barreese been warra manifesto kuda sagal jata mi sagali takaj jireen been takka hayo kuda sagal jata mi sagal qabson itijaramte takaj jireen beenet takka gal mu masan qabate de mutu dalota amma dalota rasasa te kan dalota galgala ga nama kitabu dubis dalota yada haray burkesi dalota wam gari mata dalagu daf cerra kana komachu afta dan de maitu rumi mangudumma zan da barte isi tan sirriti hubachu barbaachi sada gorso bolisa yaw khana khaysa wa barate debi to kolle yo jirate le cello raqamnaf dubachu jira tan sali ala ma oromonta ati gartutan biiti ta ati gartutan oromoni sinjala wa tunjirtu sabara isininyana ichu sabara lala arka arka ubadda ubadda firra abdi khutadda sabara asdebu ve darama skotta nuti jankab badhadhinni harkisaa balla badhadhinni kharrisaa balla badhadhinni moraansaa moraadhiifamaati asteebiya ummata keessanii waan hojjechuu dandeessan hunda hojjedha baga ayyaana adowaatiin isin ka'e ayyaanni adowaadha bara 2025 kun bifa seenaa qabuun bifa oromoon abbaa adowaa ta'utti lafeen akaakillee keenya abaablee keenya irratti caccabtee wareegamarra kafalu hattiin labsatte hattiin raggaasisatte hattiin seenaan dabe ittiin sirroyte ta'uu ijatee isan hundaan gartani baga kanaas jiruun jiraattanii isin garsiise ta'e irratti hunda takka takkaan guutaa tanurraa badde hunda barbaaddachaa tadabde sirreeysaa gaarii dabarte qabanne toltuu hojjechaa sabaa sablammii qabne dura tarkaanfachuun aaqilummaadha shaaxirummaadha beekkoomsa. Bakkuma bara shan duraa taa'anii booyuu namu beekumsaa miti ijji silaana afaan qabaatte nama dubbatti dadhabadhe mimmaan na dhaabii sinjaa silaa afaan qabaatte arrabni kun silaa kophatti dubbachuu dandeessetti na dhiisi sinjaa naan kijibaan oliin kana sirritti baruu fi beekuun barbaachisaadha obboleeyyan kiyya kaasirra jirtan hundinu. Share goda dam sakana ilman oromo bira naga ya yero bira idutana ufunolu tadebe yero nista filanno ti asiboda anifu sagantale jiru fi wan jiru ratti gababon ke nyerat tadebine nafu baka hundatu oromo walkabatte tarkan fachu dandau kabdi baga yana adwa ti singe baga guyan jifanno ti singe adwa ni skenya ethiopia ni stenya saba sablamin hundinu khenya obbolada wajin jiranna biititu nu hundaaf walqixa nu hundaaf ni geesse nagaa naa tura nagaa naa bula rabbii yechaan isin jaaladha sheer godha nagatti.